kaa'u seenaan warra qurxummii gaafadha qurxummii baharaa. Osoo imimmaan uumamuu Garaa baate baharaa gaafadha. namni kun dhoohuun oolu. Waan Harama keessa arrabni seentanii harama himuu dadhabu deemtanii ijji imimmaaniin. Hedduu abdii boriitiif qabnu hedduu dhabne. Dhabaatiin har'a geenyee har'allee itti fufe. Ruuza kana ol guutanii lukkuu irra kaahanii suuraa ka'anii gadhiisan. Jiruu ajaa'ibaa kaatee gassii dhiiftu ati dhugaa seeta. Garagaluun ijoollee teenna hedduu Garuu dhabne. dhufee argana. Nama zaahira ijaan beeynu dhabne. Nama. Somaaleen har'a doonii faabrikaan tokkon oomishin ofii isiitii dalaydee harka ofiitiin mana dalaganii durriyya dalagaa bar doonii. Doonii torban takka qofa itti fayyadamanii achi booda gatan. Doonii harka ofiitiin dalaganii motora itti hidhanii wayita doonii yaabbachiisanii nama hagam baay'atu kana. Ka gariin gariin maxxanee foon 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 rigee wal fixee foon foon kaanitti bahee sadarkaa namni bishaan fixatee fincaan dhugsaa dhugurra gahee kana waan an haasa'u miti ree ijoolleen harki guddaan argee jira manni keenya. Dooniin kuni doonii harkaan dalagame doonii ogeessa dalagee miti. Doonii faabrikaan tokko oomishee kennee miti. Dooniin kun walakkaa baharaatti dadhaba. Galaanni bitaa mirga dhahee aduun laaffisee dadhaba. Dooniin kun akka deemuuf nama irraa hir'isaa jedhanii walii himan. Boodarra nama tokko osumaa inni ijaan argu yookiin lama. Laafaa wayii ilaalanii fuudhaniitu bahara darban. Sirra aanuu danda'a. Har'a sadarkaa kanarra jira uummanni. Boodarra wayita Yamanii geessu osoo bahran fixin kiiloomeetirii lamarra si buusan. Osoo bahran fixin sababa poolisii Yamanii baqachuuf. Poolisii Yamanii yoo ati qarqara baharaa geessee buufte si qaba. Kanaafuu caafii magaalaatti akka waan buuse daarii magaalaatti. Kiiloomeetirii 2 keessatti bahara keessa kiiloomeetirii 2 keessa si buusan ka'a. Kiiloomeetirii 2 hafu. Gariin osoo gama laalu osoo bishaan daakuu jidduu kanatti bishaan hin nyaatamee dhume meeqaatama. Haala kaa'u seenaan warra qurxummii gaafadha qurxummii baharaa. Garaa baharaa gaafadha. Balbalumtaatiin seentanii hogguu Ka'abaa gartan miirri isin dhaga'ame maal fakkaata? Baga Rabbiin imimmaan uume. Osoo imimmaan uumamuu baate namni kun dhoohuun oolu. Waan arrabni himuu dadhabu ijji imimmaaniin haasofti. Hogguu hedduu jecha jettan qabdanii bari isin. Imimmaan gubbarraa yaa'u kun bishaan hin seenaa. Miiraatu bishaan uffatee ijarraan dhangala'e jettan. Ka'abaa wayita dhufu namni gariin waan hirriba keessa jiru se'a. Anumatu bakka kana dhaabbatee Ka'abaa arge jedha gariin. Gariin ijaanuu laaluu dadhabee nama lafa laaluu jira. Of wallaalee jechuun namni gariin. Gariin ni booha. Keenya tokko fa'a manguddoo wayiiti Ka'abaa dhaqee anumatu as dhufee moo manaa moonni kun jedhee of qunxuuxee of laale jedhanii. Of mushuushee of laale. Wayita Ka'abaa dhufee keessa achi seenee jalqabaaf ijji kiyya Ka'abaa argu tadhakkartu Ibraahim Nabi Ibraahimii yaadadhe jalqaba. Nabi Muhammadiin durallee. Bakka kana Nabi Ibraahim dhaabbatee ture seenaa keessatti. Xawaafee ture isa ijaare harka isaatiin. Nabiyyoota Rabbiitu as dhufe. Ulamaa duraan dabranii fi seenaa asitti gaggeeffamee fi Qur'aan asitti buufamee fi ulamaa sahaabaa gurguddaa bakka kana taa'anii Abdullah ibn Abbaas fa'a teessoo Ka'abaa jala kahatee fatwaa kenna ayyaama hajjii isa fa'a si fuuldura dhufa. Imaamu Shaafi'ii fa'a as taa'u. Abdullah Mubaarakii fi Ibrahim An-Nakha'i fa'a. Sufyaan Ath-Thawrii fa'a bakka kana taa'u. Lafa dur. Abaa Bakri Siddiiqi Nabi Muhammadii wajjin Nabi Muhammad wayita gaala yaabbatanii irra xawaafan. Yoo takkana achi naannoftee garas laaltu Safaa fi Marwa argita tatadhakkaru Haajar Haajarii yaadattu. Bishaan Zamzam argitu Haajar yaadattu. Dhikrayaat abaraat wa dumuu' imimmaanii fi yaadannoo qofa deebita. Daqiiqaa muraasaaf hin dubbanne hin sochoone akkanuma dhaabbadhee Ka'abaa laalee ka imimmaanii fi miira achitti ati argitu himuun hin danda'amu. Imimmaan imimmaan rahmata Rabbiiti. Nama bifa saniin boodarra xawaafaa fi waan silaa umraan ulaagaa umraan barbaachistu haga ta'e goonee xumurree boodarra bakka maqaa bakka seenaa taarika biyya Makkaa keessa jiru ziyaarree ammoo haqiqatti mootummaa Sa'uudii seenaa keessatti an seenaa jaarmaa biyya Makkaa kitaabban hedduu dubbisee ummanni haga ummata dawlaa Sa'uudii mootummaa Sa'uudii mootummaa amma jiru gara waggaa 93 irra mootummaan Sa'uudii haga ummata kanaa Ka'abaa Harameyni Shariifeyn Makkaa fi Madiinaa ummanni hagana tajaajile seenaa keessatti hin dhufne. Bira dabree obboleessoo waan biraa hafu bishaan Zamzam bifa saniin qopheessuun qofti laastikii miliyoona meeqa namni achi salaatee bahu guyyatti gara miliyoona meeqaati namni. Marraa 4 5 10 18 20 itti deebitee dhuydu bishaan hin dhumu. Laastikii tana fuute achi darbite ammuma tana oomishanii fidan. Idaaratu Zamzam, biiroo Zamzamaa fi waan isa wajjin wal ilaallatu to'atu jira. Idaaratul Abwaabtu jira. Biiroo balbaloota, balbala Ka'abaa, balbala masjidaa, balbaloota hunda to'atu jira. Biiroo nama meeshaa nama jalaa bade, ijoollee badde. Amma daa'imni tokko yoo si jalaa bade masjida haramaa fi Makkaaf Madiinatti jechuudha, harama biratti. Daa'imni yoo si jalaa bade daa'ima keessan fuudhanii suuraa kaasan. Poolisiin shorxaan qaamni nageenyaa naannoo san jiru guutuu WhatsApp irratti guruuppii qaba. Daa'ima kee suuraa yoo si jalaa bade mucaan kee wayituma san gadhiisan. Bakka hunda mucaan kee suuraa mucaa keetii bakka shorxama tokko bira dhuftee nama dhabetta. Mucaan kamiin kana sin jedha. Fi daqiiqa argatta daqiiqaa keessatti. Achumatti haramuma keessatti masjiduma haramaa san keessatti iddoo ijoolleen taphattu jira haga haadhaaf abbaan dhufaniif meeshaa taphaa qopheessanii fi ashaangulliitii waan jedhamu qopheessanii fi ijoolleen achi taphataa eeti. Kidmaa laafaa miti kun. Afaa masjidaa yoo xiinxalite addunyaa tanarraa akka addunyaatti minxaafiin sajjaadaan dheeraan akka addunyaatti masjida Sheekh Zaayid Abu Dhabii jira. Akka addunyaatti dheeraan isaa itti aanee Makkatal Mukarramaa masjida Makkaa keessa. Minxaafiin sun osoo walitti dhaabanii jedha. Kiiloomeetirii 79 dheerata. Minxaafiin masjida haramaa keessa jiru. Min Jidda ilaa Makka. Makka irraa haga Jiddaa jechuun minxaafii qofa afuu. Minxaafiin masjida keessa jiru qofti kiiloomeetirii 79 dheerata laal. Kanarraa dhiqannaa qulqulleeffannaaf shaaworii waan akka mana hammaamaa akramakumullah guutuun isaa 14,000tu jira ammaaf haga ammaatti. 14,000 qopheessan mana fincaanii qofa 14,000. Oguu mana fincaaniitu wanni hedduu natti tolee fi na kofalchiisu manni Abii Jahlii Mana fincaanii ta'e. Bakki sun naannoon amma fooqiiwwan ati argitu sun fooqiin achi dhadhaabatu suni manni Khadiijaa hagarraatu hin jira. Gubbaa cufan malee manni Khadiijaa akkuma gadaa isiitti jira hagarraatti. Kifilii seenuun nayyamu mootummaan Saudii cufee jira. Waggaa gara 30ti akka cufame gubbaa cufanii malee keessi isaa akkasuma jira. Bakki isiin meeshaa kaa'attu, bakka keessummaan bultu, bakka Rasuulli Rabbi rafaa turan hagarra akkasi jira. Manni Faaximaan galtu. Ilaa yoomina haadha akkasi Hoggaa jira. achi dhaabbattu istishaara hin goone gaafa Rasuulli gaarraa rifatanii galanii mana san keessatti hee zambiluun itti isiin irra keessee tasgabbeessitee ati nama waan hamaa Rabbiin si fidu itti hogguu isa jajjabeessitu manzara san dhaabbattee takhayyula hin goone. Allahu Akbar Khadiijaan Nabi Muhammad haadhallee haa qabaatan malee haadha haadhaan haadha wajjin hin guddanne obboleettiin qabani Khadiijaan bakka nama sadihi buuteef Nabi Muhammadi haadhallee taatee Khadiijaan Nabi Muhammadi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi obboleettiillee taatee haadha warraallee taatee kana birattillee haadha qabeenyaati Rasuula Rabbi namni utubee diinii har'a addunyaa keessa faca'e kana osoo imimmaan uumamuu baate namni kun dhoohuun oolu waan arrabni himuu dadhabu ijji imimmaaniin haasofti. Hogguu hedduu jecha jettan qabdanii bar isin. Imimmaan gubbarraa yaa'u kun bishaan hin seenaa. Miiraatu bishaan uffatee ijarraan dhangala'e jettan. Ka'abaa wayita dhufu namni gariin waan hirriba keessa jiru se'a. Anumatu bakka kana dhaabbatee Ka'abaa arge jedha gariin. Gariin ijaanuu laaluu dadhabee nama lafa laaluu jira. Of wallaalee jechuun namni gariin. Gariin ni booha. Keenya tokko fa'a manguddoo wayiiti Ka'abaa dhaqee anumatu as dhufee moo manaa moo inni kun jedhee of qunxuuxee of laale jedhanii of mushuushee of laale. Wayita Ka'abaa dhufee keessa achi seenee jalqabaaf ijji kiyya Ka'abaa argu tadhakkartu Ibraahim Nabi Ibraahimii yaadadhe jalqaba. Nabi Muhammadiin durallee bakka kana Nabi Ibraahim dhaabbatee ture seenaa keessatti xawaafee ture isa ijaare harka isaatiin. Nabiyyoota Rabbiitu as dhufe. Ulama'a duraan dabranii fi seenaa asitti gaggeeffamee fi Qur'aana asitti buufamee fi ulama'a sahaabaa gurguddaa bakka kana taa'anii Abdullah ibn Abbaas fa'a teessoo Ka'abaa jala kahatee fatwaa kenna ayyaama hajjii isa fa'a si fuuldura dhufa. Imaamu Shaafi'ii fa'a as taa'u. Abdullah Mubaarakii fi Ibrahim An-Nakha'i fa'a Sufyaan Ath-Thawrii fa'a bakka kana taa'u. Lafa dur. Abaa Bakri Siddiiqi Nabi Muhammadii wajjin Nabi Muhammad wayita gaala yaabbatanii irra xawaafan. Yoo takkana achi ijaan beeynu dhabne. Nama ijoollee qaqqaalii, ijoollee babbareedduu abdii boriitiif qabnu hedduu dhabne. Dhabaatiin har'a geenyee har'allee itti fufe. Itti fufe har'allee. Ani dhaamsa tokko lama waa'ee kanaa laaluu fi gubata isaatii fi nadaamaa isaa irraa haasawuu hin barbaadu. Qabxiin tokko lama an kaasu yeroo har'aa addunyaan addunyaa lolaa ta'atii jirti. Addunyaa himatan malee addunyaa nama simattu ta'uu dhiiftee jirti addunyaan har'a. Wanni haga biyya keetii ulfina sii qabu hin jiru. Dhugaadha wayita ijoolleen Ruuza kana ol guutanii lukkuu irra kaahanii suuraa ka'anii gadhiisan jiruu ajaa'ibaa keessa jiran si fakkaachuu danda'a ijoolleen biyya alaa jirtu. Warra biyya alaati warra biyya keessaatiin jedha bara. Wayita inni makiinaa maal fakkaattu tana riyaala muraasaan yookiin doolaara muraasaan bituu danda'a. Taqsiixaan fuudhuu danda'a. Akkuma akka itti fuudhu suuraa bareedaa kana bira ka'ee yookiin viidiyoo waraabee wayita inni fooqii gurguddaa kana keessa deemu. Jiruun sumatti tolte ima ima sumaa taate jedheeni itti amanuu danda'a achi biyya keessa taa'ee jechuudha. Akka inni warri as jiru itti azzabamuu fi waan inni keessa jiru hin haqiiqaa isaan argu. Wayita ijoolleen akkasitti uffata babbareedaa jaakettii gaarii surree bareedduu uffattee suuraa kaatee gassii dhiiftu ati dhugaa seeta. Garuu dhufee arga namuu ibidda daa'imni maaliif ibiddaan taphatti. Wanni kana kaafneef guyyaa tokko dura ummata doonii Yamanii irraa gara Itoophiyaa yookiin gara Habashaa dhufaa jirtu garagaluun ijoollee teenna hedduu dhabne. Nama zaahira ijaan beeynu dhabne. Nama. Somaaleen har'a doonii faabrikaan tokko hin oomishin ofii isiitii dalaydee harka ofiitiin mana dalaganii durriyya dalagaa bar doonii. Doonii torban takka qofa itti fayyadamanii achi booda gatan. Doonii harka ofiitiin dalaganii motora itti hidhanii wayita doonii yaabbachiisanii nama hagam baay'atu kana. Ka gariin gariin maxxanee foon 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 rigee wal fixee foon foon kaanitti bahee sadarkaa namni bishaan fixatee fincaan dhugsaa dhugurra gahee kana waan an haasa'u miti ree ijoolleen harki guddaan argee jira manni keenya. Dooniin kuni doonii harkaan dalagame doonii ogeessa dalagee miti. Doonii faabrikaan tokko oomishee kennee miti. Dooniin kun walakkaa baharaatti dadhaba. Galaanni bitaa mirga dhahee aduun laaffisee dadhaba. Dooniin kun akka deemuuf nama irraa hir'isaa jedhanii walii himan. Boodarra nama tokko osumaa inni ijaan argu yookiin lama. Laafaa wayii ilaalanii fuudhaniitu bahara darban. Sirra aanuu danda'a. Har'a sadarkaa kanarra jira uummanni. Boodarra wayita Yamanii geessu osoo bahran fixin kiiloomeetirii lamarra si buusan. Osoo bahran fixin sababa poolisii Yamanii baqachuuf. Poolisii Yamanii yoo ati qarqara baharaa geessee buufte si qaba. Kanaafuu caafii magaalaatti akka waan buuse daarii magaalaatti. Kiiloomeetirii 2 keessatti bahara keessa kiiloomeetirii 2 keessa si buusan ka'a. Kiiloomeetirii 2 hafu. Gariin osoo gama laalu osoo bishaan daakuu jidduu kanatti bishaan hin nyaatamee dhume meeqaatama. Haala kaa'u seenaan warra qurxummii gaafadha qurxummii baharaa. Garaa baharaa gaafadha.